maqaan koo Luba Fiqaaduu Beenyaa Gannaalaan jedhama. Anan aladde baadiyyaatti, baadiyyaa horii tikseen guddadhe, hoolaa tikseen guddadhe, hoolota tiksuu keessatti immoo waan goona jalaa nyaatteetti. Sababi waan goon nyaatteef reebameera. Reebameenis guddadhe, ejersaan reebame yoo salphaatti miti. Mana barumsaa ijoollummaa kooti dabaliin darbaa ture yeroo gabaabaa keessatti. Ani waggaa 12 kutaa jaagaleera. Waggaa 12 kutaa jaagale dabaliin jedhamu jira dura. Dabalii sanaan an darba ture. Naa dhufee immoo high schoolii ga'een dhaabee waggaa 13 immoo baadiyyaatti deebi'e. Baadiyyaatti deebi'e maatii dhaabee waggaa 13 booddan deebi'een. High school yang bogale kutaa sagal gale 88 89 91 matriki fudde erga si boda seminary waggaa 4 ture achi naqamte naqe waggaa 1 dargaggoota irratti jedde waggaa 4 barreessaa sinodosichaa ta'e jedde achi missionary ta'een gara amerika dhaqe waldaa faranjootaatu na waame isaan bira immoo ji'a 4 ture achi deebi'een immoo waajjira olaanaatti na fudhatan jechuudha 2001 deemsi koo kana fakkaata gabaabaatti. Akkuma dhufeen outreach ministry jedhamu jira kutaa biyyattii keessatti iddoo adda addaatti wangeela babal'isuu keessatti isatti ramadame achi yeroo muraasa argan hojjettee booda campus ministry jedhamu jira tajaajiltoota barattoota yuunivarsiitii isarra argan hojjettee booda immoo division heeditti darbe achiiti amma poozishiniin ani amma qabadhee jiru barreessaa. Gargaaraa barreessaa afaan ingiliffaan associate general secretary ka jedhamu achirraati ni hojjetaa jira jechuudha. Maatii qaba maatii ijoollummaadhaan naaf otoo hin dubbadhu yeroo biheeraayyuutti dirnaan biyya rakkisaa ture yeroo sana dafnee maatii dhaabne ijoollee dhiira 3 durba 1 qabama. Badaa umriin keenya waliin gatu maaliif ijoollummaadhaan waan hin godhadhee fi amma mucaa koo isaan gafaa namni mucaa kootiin se'u guddaadha dheeraadha na caala. Naa ijoollee 4 qabachuudha walumaa galatti. Miidiyaa irratti illee haasawu waan akkasii nama rakkisaa. Riivaayivaaliin naannoo keenyatti ka'ee ture sochiin afuuraa. Sochiin afuuraa yeroo naannoo keenyatti ka'u namootuma wajjin hin faarfannu wajjin tajaajillu. Afaan haaraadhaan dubbachuu jalqabanii inni kaan mul'ata argaa inni kaan raajii dubbata inni kaan ani homaan qabu. Inni umti wajjin tajaajilaa ture inni tokko mul'atan argadha inni tokko. Waan baay'eetu jira gaasitti muun danda'u na dhabe tokko afaan haaraan hin jiru mul'anni hin jiru raajiin hin jiru gaafa naagamu nan galeeni iddoo isaan malleen yaadadha barzaafiin faca'ee margee namni keessa dhokachuu danda'u jira oobdii gubaniiti iddootti xaafiidhaan achirratti barzaafii facaasuun hin margan guddaadha achi keessa galeen kadhadhe maaliif akkan kadhadhe nan gaafatiin akkas jedhe yaa waaqayyoon jedhe afaan haaraan barbaadu. Raajii dubbachuus hin barbaadu mul'ata arguus hin barbaadu sagalee makiinaa ibsiin jedhee hin kadhadhe maaliif akka hin kadhadhe hangammaatti naan galu waan kun waan tureerudha waan ammaa miti enzeen dhugumayyuummoo ergasii booda afaan haaraas hin argine raajii dubbachuus hin jiru mul'ata arguunis hin jiru lallabuma koon itti fufeen. Baadiyyaatti guddadhe siin jedheera baadiyyaatti xaafii otuun facaasiin dura naannoo keenyatti si'a 6-7 qotama hamma xaafii dhaqxee facaastutti si'a 6-7 qotama dhugaa dubbachuufani lallaba daqiiqaa 15 lallabuufi guyyaa 15 qophaa'u na gaafata takkaatti hin qophaa'an nan ijaaraa awutlaayiniin baasaa toopikii isaan laalaa. Toppikicha jalatti immoo ijoo dubbii kaan nan laala walsimataa laatan jedha nan ijaaraa nan diigaa otoon akkas gangashuu yeroo dheeraan itti fudhata takkaa maxxanma macaafuma fudhadhe ka'e barsiisaa cimaa jedhee tokko dubbachuu na rakkisanaan qophiin irrattan yeroo dheeraa fudhadha siin jechuu barbaadeen kanaaf yeroo achi ba'u hamma yaadannoo koo fixutten ariifadha malee wacaa yeroo koo hin dabarsu maaliifi yaadannoo dheeraa peejii dheeraa sun harka jira waan ta'eef yeroo wacuun qabu. Saatiin na jalaa fiiga waan ta'eetiifi isan barsi isan qabadhee dhufe sana akka irra dabarreef sirriitti toora qabadhee tan hin deemaa gara biraan immoo iyyee yoon iyyee paawarfuulii ta'a jedhee yaadu lallabni paawarfuulii kan si jechisiisu yookiin humna qabee sagalee si jechisiisu ergaa ni dabarsuu danda'udha malee sagalee ol iyyiteeti
kabiye sa double tamiti. Kabiye sa kan double mu dendo yokin ijon dubi sa kan double mu isati ko poftera. Kanaf mori sa kan aratant iefat. Garabran mo science is barat erawante fi garmale iyun gurana maratakan rakna kabu. Manguddo tarratti dargaggo tarratti jarsoli ratakan rakna kabu. Wanam bekuf badai yarat yaro kondors. By the way, macaf ni kulkullu macaf herregati. Herregar gesisuf barrefa metontani. Herregan kan gutera. Namni Ivan Panin jedamu, Dr. Ivan Panin kan jedamu, nama alatan nama Rasia da, biya Amerika fi Kanada kesatti nama ture da. Nama waqayyo walda kristianatif kenna god e kenna jahamma jedamu yadamuti namichukuni. Regalasi se rega macam aku kulu kesi jero dalci se garafula kuma furta misha ni barreser. Jero toko toko barrefa masai jero dubis tu matasit oga ada sawan mau macam aku kulu kesi jero insiturfat iste debit isam bersih sami tak kecuali am macam ni kulu macam rega kata ini insitur baju kroti malah. Karena fi rom bersih su rega karena isan fi kau hubat karena yang kesi gal celalu. Wan namun hubacudan dan salpat anders hubacudan dan tokon acike saat ini nalar gat herrega kalat herrega tiwaran lalu garabrani high school ike saat fielding ko fielding bayi jalan tu physicsi itani high school yang betam fite kurang itu ambo yerosan tenzi esirat rumah tenzi a tenzi b tenzi c yer tenzi esirat rum the whole class it physicsi itu ko fantor. The whole class entire 10th grade teacher physics wan jala tu fi yero ma chafa kulkulu bifatu physics ina narga chemistry ina narga herrega ina narga isan kana fide na ma kon physics gochu barbadu garu dot na fayeda wan qabani fiden ke sagalcha yero sara mona moni moni ram faten dalaba ko tin na qabato cho tofta kana fayeda baye dinke fatu dinke fachu brother bani da kuma tibektu ya danno rat number re fadani. Entah aku rotan kabar tera kasihan roti bersih su malu ya dan no kenu erginan jero. Animo yono moni nagafatanif wacuanin dan denyef idona ni jerut. Namni garbara yo dubufate hubacu dan dah kajerutani kope sawanan tevi. Ya dan no konani emailin ergavi emailin tergatu acaratinan ken nafi. Isa wagaku esan dura digdama dura lalabi natim. Dota ku gafak kasih dota ku tiko mata duri kanak-kanak rata nuti lalab deh ini ramfat ufa Kenya kasih furatte nanjur. Karena faham makan ni nama kesatii humna kabatih af. Alota katini akatini alota ti darbudan do. Karena fa rata ti dargem baye encourage nago raga kun cahala takkanu jadu cahala ti nama tati fi wanta garita udan do toko kaladu nako pes. Yonar ramfat lalab sambat awal darakate. Namu ni yonar gafat lalab kanak. Kenu finan danda aja deh barreva mangko piawa pun nafta asin jucu kau tu. Karena finan ramfatan biaya tu piak es esadem tu jucura esandem neyo najat tenawa ya lah dah. Lapan an indem ne murah sahawat. Biaya kena kes sebaya deh mera. Garabia amba garabia Amerika garasia shanan toko deh bejra. Garabia Kanada deh mera. Latin Amerika Colombia, Panama, Asinimo, German, Netherlands, Gara Qatar, Nano Kasikana Gaira, Afrika Kesabayera. Afrika Kesabaya Baye Demera, Garunangal Mesa, Kanake, Tokotokosa, La Kautun after Amale, Nani Galmesa, Galmesu Duaton Tane, Siameka Kaena Kan Abad Evangelalabe, Nambaresa. Tora kabat ejra. Hangga mati si aku masa di fit ibatokof ku dalamat abat er. Hangga mati. Hangga mati. Wangeda lalabut af olkay karena nama dorat abat de. Si aku masa di fit ibatokof ku dalamat ranjaram. Amai. Fagenya nani deme hangga mati wangeda lalabut af olgeda af miti. Wangeda lalabut ati si. Kuma kilometer kuma iba afrif kuma segala tamilam af. Ibas agali fahamkan ini sahaja. Amat iu kan agak iu kan ntar ni gimash mileni galai cura milena wala kagalai cura. Kega salpam itu kun. Wangiran galal labu jal kabe. Kuma kilometer kuma iba afrif kuma segala tamila maaf ibas agali fahamkan ini sahaja. Demun kerja sawa kayu ti.
kunega isan milan demu isan fardan demu isan tiyaran demu isan konkolataran demu dabalateti kanafi disciplining qaba disciplining ko malida harra esan akademi malakka lalle boton galmesin imbulu nangalmes manakenya ti be walda jamo yonake walda jamo fu manakenya giddu she jirtu kilometri she nangalmes walda makannisa gamakenya laga gamashe jirtu yonake kilometri she number race kanaf discipline kasin qaba ichukot kanaf biya bakke kesa biyo takana de mera aga biya kenya kesa mo la fanan genye do murasa da garamoya le genye jinkan demne kanatin asit makaleda amma bulehorati gadi asin jijigada amma gambellati la fanan demne bayen injuru saati lalchi se sha saati rat rakin namudate mbeku dem sama kana deme bodde torbani sadi dura kanada ma in uganda demen tre uganda demen flighting ko gare ethiopia te ches debu da tv 350 past 3 yokin sadi fi shanta majira mpm inkab kana fani africa ke sara wante falkam ka falkan de ma tiyare de yanen ani laqana konya zana jede laqana konya 350 gana saati ku danjechu daqiya ku danir rawante bi yeronaku ilalani sorry brother you missed your flight because you were after midnight nana jedani alka wala ka bodde darbe bararanke 350 jechu nani salaqana bodde ti salaka salkan ke saati kan sante yero jel qabaf dem sama kana deme ke sente uganda tangudi te asitti saati lalchise canada kanamudate kanatich international flight irati rakkan godanne garu yeron jalqaba bi america dake saati winni deme deme saati tokko yero asiku jira wagga kesatti ammanni harra saati galgala kesa saati 11 tay kuni boringe darmatanan saatin ku yona kana saati 10 ni inge dar hinsi kadubatti acha sikanna amerikati yaron jal qabadeke isan natimani ru ani gasatichi masakan korka korajiru anan lalufi ani ranfadeba ganama ton cirenya tinu fani nafudu da saati da sikay bulir na to cirenya ti walda de bukona yadadda nyatarati rakini namudate bi amerika kesatti rakotoko antina tokko supi sadugna nanjedanit very delicious nanjere namuch ishi yeden sene achi sene yeroni ergan uge dugma yumi ergan uge gadibau maani yenan photo san targisi nadav kisi sene kya bau in nizlan mi ara yede duge amma nadav kisi super ba de kana maze tan nikabe la kal tor banka bana sen saati da kunna mudate ra kana nala nya tarati badara kinna mudatembe ya anati fi ulagani waldani guddatte kananjeru ulagan ko kawarakani raddata udanda waldan guddatte kananjeru ani waldonni wan mandara kesat bayantani hun bayatani hunde famani fi jaramanif abbatni addadda wan eye margatani waldota hunde sanif waldan bayate rede enfudad waldan guddatte tede enfudad actually waldan bayate rata waldan guddate rejechu narakisa waldan guddate rejechu afangu tade akandu baddu kanagodu dubbin waqayyo jirenya namarat jijjira mafidere yote ilalcha nama world view namarat hawasa transformi gochu ratti alota qaru ratti hojjeta meera yoota waldan guddatte tijechuu nan danda kankanan achi guddinni gartokko guddinni lakkoofsa guddina waldan argisiisu qofaasatti i warra argisiisan kiyata kota udanda inni murte sangaru namni dubbi waaqayyootti bishaachuu saati guddachuu saati guddinni kanammoo salphaatti nufu overnight nufu bartoonni gooftaa yesuus kiristoos illee kan isaan gara dubbiisaa beekuutti dhufani du'aa ka'uu booddeedha dinqe dadda hojjeta turani seitana basa turani dukusata faisa turani buddena dinqe nyaacha turani sammun sani kambaname du'a ko woda lukas bokonna
digdame fur lakosa furtami shanirati oto sammun sanin banamin kana gocha turo kana fi guddin guddina calu sammun nama dubbi waqayyo bitamuda walde guddin walda kristiana askanan ilalamu qaba ya de jedun qaba rakko injurus karma ji walqabateti rakkin guddan walda kristiana ke satti harra ani ilalu rakkina dubbi waqayyo tif namon hubanna qabani dubbin waqayyo kun macafni qulqullun ilal chakein yokin immo itita sammukenya itita qabamindi mindset ikenya kana geddare ilalcha namatif qamnu ilalcha umamaf qamnu ilalcha waqayyotif qamnu hinjijjire yote rakna guddaran kana biyakenya kesatti moanta ane argu yojrate isakan amad wagala masadi afurdura gara litanture garno gara sauzi gara kibanture aman ummata gujifi ummata oromoti wollola warri gamana kessa wollola ne si ummata oromoti amantota walda makana yesusiti qale yotida warri kara gama guji kessa teches ukasani si makana yesusida qale yotida gamat barada malida woldot matu wolfitajer dubbin rakkin injuru yechumit rakkin yojirate ummanni kun gadita e dubbi waqayotin hikachun dandeenya tanani makan kristiana ma maqa walda kristiana hikamalqaba fakkat kana frakko guddan anijira jede yadu even tajajiltot manu dabalate amanto ta dabalate hubannan dubbi waqayor afqamnu bayet qadade tin yada kana frakkin ke nyakma kana hubannan kenya gafa tiqata de murakkin kenya ballata de hubannan kenya gafa guddata de murakkin kenya tinata de akat tilakanno tilalo dandeenya de tiniyad rakkinna kasi kambayatu dinagde jwol qabata bayzawe saba israilit rajonni kambayatani yero rakkinni sabicha mudatu da ermias digdemi sagaratti yoragtelalte boji amani yero murasa bo dergaba bilon gani garu rajonni tinemani amma yero dio kesetti biyetti debitu dani rajitti dubata turan waqayyo ermiasin kaseti lafaqota mukadaba lafaqota mati daba fusi sahirum sisa asani wan di akanatti galam fakkesani tidubatu waqayyo mukadaba jasanya dada kare chu long plan yechu na kanafi biye dinagde rakkini juru kesetti wan takasin bayata sawinsa ummani rakkina qabu dinagde dan ummani siyasa rakkina qabu barsiisaan otoon ta'e raajidhaatiini karaa shortikatiidha waan ta'eetiif ammaaf ammatti furmaata barbaada waan ta'eef barsiisni yeroo dheeraa fudhata rakkina amma jiruutiif furmaata siif laata kanaaf tajaajiliin tajaajiltoonni warri waaqayyootti fayyadaman jiru raajota kana kaasee sirriitti argisiisee warra waaqayyootti dubbatu jiru warri ergaa waaqayyoo fudhatanii dabarsan jiru akkuma kanammoo otoo waaqa biraan fudhatiin gabaan amma barbaadamaa jiru raajidha waan ta'eef gabaa sanatti kan makaman immoo baay'eetu jiru ummata baay'ee isaanirraati dhaggeeffachuu barbaada rakkina isaaniitti furmaata siyaasatti dhukkubatti dhibee adda addaatti fayyuudhaaf isaan dhaggeeffachuu barbaada fakkeenya sii kenna biyya awurooppaa fi biyya western society keessatti waan akkasii hin baay'atu waldaan kiristiyaanaa namni maaliif dhaqa yoo jenne waaqayyo jira jedhe amaneeti rashinaali inni macaafa qulqulluun jedhu sirriidha jedheeti malee dinqii waan argeef miti waan dhukkubsataan fayyeef miti waan raajonni dubbataniif miti afrikaa waaqayyo kan ittiin qabee jiru dhukkubsataa fayyisuudha raajota kanaatiin malee akka warra bakkeetoo ta'e waaqayyo dubbachuu dhisee calluma dhee nooleejiidhaan qabee jira otoo ta'eeti namni yoona kan waldaa keessa hin jiru kanaafi afrikaa akkaataatti amma waaqayyo haandilii godheeru bifa biraadha dheeyetanii yaada gaafa guddinni dhufaa deemu gaafa teknoolojiin dhufaa deemu akka western society gaafa ittiin ta'aa deemu waaqayyo isa kanarra caalaa moor gara beekumsaatti guddisaa fida raajiin yookiin dinqiin adda addaa namaatiif sababa ta'uu hin danda'ani gara waaqayyootti fiduudhaaf fakkeenyaaf gaaffii guddaa western society keessatti maalidhaa hiikni jireenyaa maalidha amma faranjiin tokko hin gaddannu biraa dhufaniin siwiidiniidhaati isa yoomi irra caalaa amma dargaggoonni waldaatti deebi'anii maalidha kan isaan haasa'an amma jennaani miiningiin laayifii maalidha jedhu gaafachuu jalqabaniidha miiningiin laayifii immoo saayinsii keessa hin jiru
hiki jireenya kan isaan argachuu danda'an iddoon tokko qofaani macaafa qulqulluudhaa dha. Kanaaf dargaggoonni gara waldaatti deebi'aa jiru malee dinqiidhaan miti. Dinqiin nu barbaachisa, raajiin nu barbaachisa, garuu bu'uura waldaa kiristaanaa miti. Bu'uurri waldaa kiristaanaa sagalee Waaqayyooti. Raajii ittiin fayyadamnaa, mul'ata ittiin fayyadamnaa, isaan kun wanna beezikii ta'anii waldaa kiristaanaa fuudhanii deeman otoo hin ta'in sagalee Waaqayyooti kan fuudhee deemu. Yeroo barbaachisaa ta'e immoo Waaqayyoo fidee kanatti hin gasha. Yoon kana siin jedhe tajaajiltoonni baay'een maaliif raajii barbaadu yoo jette saba baay'eetu jira. Isaan keessaa muraasan sitti hima. Raajii dubbachuudhaaf laayibrarii galtee yookiin macaafa adda addaa bittee dubbisuun siin barbaachisu. Invaaroomantii malaalte haala jiru laalte jalqabuu dandeessa. Barsiisuu garuu hin dandeessu akkasitti. Barsiisuu macaafa dubbisuu si barbaachisa. Barsiisuu fi gadi teessee qophaa'u si barbaachisa. Barsiisuudhaatiif atleast waanan dubbadhu kun namoota amansiisuu danda'a laata jettee yaaduu si barbaachisa. Istaandaardiin sun hin jiru yoo ta'e miinsi garbaraa barbaaddatta jechuudha. Miinsi namoonni barbaadatan keessaa utuu Waaqayyo isaan hin kaasiin dhaqanii gabaatti dabalamanii raajii ta'uudha. Inni kun badaa rakkina hin qabu. Namoonni haaluma laalanii Waaqayyo akkasiin jedhe yoo jedhan namni gurratti qaba. Karaa tajaajiltoota rakkinni jiru isa kana ta'eetu amantoonni immoo akkuma silasiin jedhe amantoota biraatiin immoo rakkinni jiru isan silasii kaasedha. Dinagdee isaa irratti, siyaasa isaa irratti, dhukkuba qaamaa irratti raajii barbaada waan ta'eetiif sagalee Waaqayyo ta'e dhaggeeffachuu raajii dhaggeeffachuu jaalata. Rakkinichi akkatti wal qabatee waan jiruutii fi rakkinni kana maddi rakkina kanaa hundumsaa immoo dinagdee biyyaati. Gaafa dinagdee biyyaa gadi bu'aa ta'u meesii namni kun hin uumama siin jechuudha. Argitee maqaa manuu kennanii waamamaa deemna. Yesuus Kiristoos otoo dubbannu maqaan kiristiyaana jedhamu Antsookiyaatti kenname. Nama gaalaa Antsookiyaatti namoota warra kiristoos duukaa bu'an jedhanii kiristiyaanota jedhan. Namootatu maqaa kana laannaan maqaan kun nutti hafe. Maartin Luuter yeroo ka'e immoo pirootestaantii jedhan. Pirootestaantii jechuun pirootestii isa jedhuudhaa jiru warra mormen jechuudha. Pirootestaantii jennaan pirootestaantiidha jennee fudhannee ma dhufne. Biyya keenyatti gaafa dhufnu immoo bara dargii keessa pheenxee nuun jedhan. Pheenxee nuun jennaan pheenxee sinuma fudhanne. Imaajina kiristiyaana isa jedhus fudhanneerra. Isaan Antsookiyaatti nu kenname. Awurooppaatti isa nu kenname biyya Jarmanitti pirootestaantii jedhanis isas fudhanneerra. Hindinne. Warri kominiistii immoo pheenxee nuun jedhan maqaa kana nu kennanii isas fudhanneerra. Kan nuti fudhachuu dadhabne isa maqaa Yesuus nu kennedha. Inni Yesuus Kiristoos nu kenne immoo duuka buutuu isa jedhudha. Duuka buutota koo jedhe. Disciples. You are my disciples. Kanaaf duuka buutuu isa jedhu kana maqaa kana kan nuti fudhachuu dadhabne. Disciples ta'uudhaaf yookiin duuka buutuu ta'uudhaaf immoo barataa Kiristoos ta'uu barbaachisa. Otoo dubbannu Yesuus Kiristoos namoota kiristiyaanota godhaan jenne. Duuka buutuu tokko godhaa jedhe malee. Kanaaf ambareellaa kiristiyaanummaa jala baay'eetu jira. Duuka buutuun garuu muraasadha. Kan duuka buutuu ta'ee jiru muraasadha. Kanaaf amantoota lakkoofsa amma makaana Yesuusii waldaan ani keeyaa tajaajilu miliyoona 11,000 ol amantoonni jiran. Hammi kun dhugumaan duuka buutuudha yoo jenne nan shakka. Amantoota qabna malee duuka buutuu hin qabu. Kanaaf tajaajiltoonni tokko duuka buutuu ofii godhachuu dhiisuudha amantoota. Duuka buutuu kofi qaaduun duuka buutuu godhachuu naaf hin ta'u. Duuka buutuu jaarsolii waldaa godhachuu nuuf hin ta'u. Amantoota nuyi waldaadhaa qabnu kiristoosiin kan beekan duuka buutuu kiristoos akka isaan ta'an irratti hojjechuu nu barbaachisa. Yoo kana hojjenne waldaa amansiisaa ta'e hundeessineerra jechuudha. Yoo lubii bira hin jiru ta'e, paastiriin bira hin jiru ta'e, jaarsolii waldaan bira hin jirallee taanaanii amantootni kun of danda'anii dhaabachuu danda'u. Maaliif duuka buutu kiristoos wajjin walitti fideetta waan ta'eef. Garuu fiqaaduu irratti ijaaramanii jiru yoo ta'e, raajii irratti ijaaramanii jiru yoo ta'e, abbaa mul'ataa irratti ijaaramanii jiru yoo ta'anii gaafa abbaa mul'ataa hin jirre, gaafa raajiin hin jirre amantoonni sun hin jiran. Kiristoos irratti ijaaraman miti waan ta'eef. Kanaaf of irratti ijaaruun nu barbaachisu. Raajota irratti ijaaruun nu barbaachisu, luboota irratti ijaaruun nu barbaachisu, jaarsolii waldaa irratti ijaaruun nu barbaachisu, kiristoos irratti ijaaruutu waldaa kiristiyaanaa akka isheen hundee qabaattu godha waan ta'eef tajaajiltoonni na dhaggeeffatan as keessatti ergaadhaan dabarsuufi danda'u amantoota ofirratti ijaariina. Kiristoos irratti ijaaraa duuka buutu godhaasa jiru.
anis kan manjara barrituma waaye bara laachise barri akkaataa nutti bara difaayinii goon ibsinutu nu rakkisuu danda'a. Raajoonni dhugaa waaqayyo isaaniitti dubbatu tokko tokko yeroo dhihoo keessatti akkasa siin godha waaqayyo jedheera jedhanii dubbatu. Waanuma waaqayyo isaaniitti yeroo dhihoonni jedhu namichaaf borga nama ta'uu danda'a. Waaqayyoof garuu yeroo dhihoonni jedhamu yeroo dheeraa keessatti yeroo dhihoon waggaa tokko ta'uu danda'a. Kanaaf akkaataan itti yeroo difaayinii godhadhuuti hiikkadhuutii fi akkaataa itti waaqayyo hiikkatu adda adda ta'uu danda'a barma jireenya koo keessatti jechuudha. Kanaaf dhuguma barri kun bara dhumaati garatti deemaa jirru isa yoomi irra caalaa sochii lafaa garmalee dabalaa deemaa jira. Rakkoofti sochii lafaa isa yoomi irra caalaa dabalaatii jira. Beekumsi baay'een baay'ateedha. Beekumsi amma baay'ataati jiru ekistiriimilii baay'ee fagoodha. Even namni amma namummaa gadhiise gara maashiniitti amma ni gaddaramutti hojjetamaati jira. Macaafaan ani ganna darbee biyya Ameerikaa deemee dooktariin tokko akkan bitadhu rikoomandinaa godha akka caalu bitayyuu naa kenne. Macaafa baay'ee nama naasisudha gaafa dubbistu. Namni namummaa ma qabu kana jiinii namaa riiraayitii godhanii irra deebi'anii barreessuudhaani namni amma jiru kun namummaa amma jiru irra caalaa ekstiraa ordinarii nama adda ta'e tokko addunyaa irratti fiduudhaaf achirra darbee immoo namummaa irra darbee immoo gartokkeen namaa maashinii ta'e gartokkeen namaa nama akka ta'u fakkeenyaaf onneen kee. Maashiniidha. Maashinii gaxxamamaa harki kee kun harka normaalis haa ta'uun isaa artifishaalisii ta'a. Humnati qabdu girgiddaa kan lakkatti rukunnaanii boddastii keessa darbuu kan dandeessu. Umurii immoo waggaa 5 waggaa 4 jiraachuu akka dandeessutti. Isa yoomi irra caalaa laabiraatooriin amma addunyaa irratti hojjetamaatii jiru baay'ee kan nama naasisu kan si sodaachisudha. So yeroo akkuma Daani'eel keessatti beekumsi baay'atan jedhu kun. Dhuguma isa yoomirra caalaa akka inni baay'ataa jiru bara keenya keessatti arguu hin dandeenya. So yeroo kan arginu maal jenna isa yoomirra caalaa yerichi nutti dhiyaataa jira. Isa jedhu gara kanatti nu fida. Kanaafi anis yaadicha nan fudhadha. Gara dhumaatti akka deemaa jiru hin beekna. Macaafni qulqulluun jedhu hedduunsaa xumurameera. Dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii kan nu eeggannu. Kanaafi waldaan kiristiyaanaa akka bor kiristoos dhufuutti of qopheessuun kiristiyaanonni akka bor kiristoos dhufuutti amma kiristoos dhufuu danda'utti of qopheessuun. Hin barbaachisa jedhee yaada. Kisaaraa guddaan addunyaa kanarratti namni dinagdeedhaan kufuu, siyaasaan kufuu, biyya sadaffaa keessa addunyaa sadaffaa jirtu akka biyya Afrikaa kana, biyya Itoophiyaa kana keessa jiraachuu jireenya keessatti kisaaraa guddaan isa miti. Jireenya keessatti kisaaraa guddaan Kiristoos wajjin wal'abuudhaan biyya lafaa kanarraatii godaanudha. Maaliifi hannutti lafa kanarra jiraannu yeroo muraasadha. Yeroo dheeraan garuu inni dheeraa yeroo dheeraa inni jedhamu inni fuuldura keenya jiru inni isa amma jiraannu kanatti ishee gabaabdu kanatti isa dheeraa sana murteessa. Kanaafi namni kisaaraa jireenyaa jalaa ba'uudhaaf kisaaraa isa gara fuulduraatti dhufu gaabbii guddaa gara fuulduraatti dhufu jalaa ba'uudhaatiifi Kiristoos wajjin walii galee jiraachuun isa yoomirra caalaa Kiristoos wajjin wal beekuun murteessaadha jedhee yaada. Kana yeroo hin jedhu amantii bal'isaan jira miti. Hojiin kun amantii bal'isuu miti. Nama Kiristoos wajjin wal barsiisuudha. Isa amaariñaadhaan haayimaanoot maasfaafaatii jedhan. Amantii bal'isaan jira miti. Namni Kiristoos wajjin wal arguu qaba isa jedhuun waa'ee dhimma dhuunfaa amantiiti malee waa'ee amantaa bal'isuu miti. Kanaaf namni Kiristoos wajjiniin utuu wal baree utuu wal argee gaariidha. Warri jiran immoo yeroo hundumaa qof qopheessanii taa'anii gaariidha. Kiristoositti jiraachaa jechuun barbaada. Ameen. Eebbifama.